Deebannee horree bulleerra, Waaqayyo nu eebbiseera. Bacannee akka urjiif maansaa, fedhasaan akka jechasaa. Deebannee horree bulleerra, Waaqayyo nu eebbiseera. Bacannee akka urjiif maansaa, fedhasaan akka jechasaa. Galanni uumaa uumamaaf haa ta'u waaqa jiraataaf, abboomee roobsiisee bokkaa, galataaf guuteera malkaa. Uumamnes ba'ee waaqessaa, qulqulluu mo'aa waaqasaa. Tokkicha maqaa dhibbaateef sagadee ulfina isaatiif. Deebannee horree bulleerra, Waaqayyo nu eebbiseera. Bacannee akka urjiif maansaa, fedhasaan akka jechasaa. Kan ture addunyaan duraa, jalqabaaf mootii xumuraa, abaaboof marga biqilchee, yeroo isaatti bareeche dachee, qabatee marga lalisaa, hundumtuu isa weeddisaa. Gurraacha garaa garbaateef sagadee waaqummaa isaatiif. Deebannee horree bulleerra, Waaqayyo nu eebbiseera. Bacannee akka urjiif maansaa, fedhasaan akka jechasaa. Jiraata abbaa barootaa, qindeessaa ji'aaf guyyootaa, waqtii isaatti goggogaa ciisee, uumama hunda gammachiisee, qabatee marga lalisaa, hundumtuu isa weeddisaa. Tokkicha maqaa dhibbaateef sagadee ulfina isaatiif. Deebannee horree bulleerra, Waaqayyo nu eebbiseera. Bacannee akka urjiif maansaa, fedhasaan akka jechasaa. Olaanaa jirma jireenyaa, hangafaaf bokkuu nageenyaa, qabannee isatti amannee, nageenyi badhaadha jennee, bobbaanee ardaa nagayaat, gaaddisaaf iddoo ulfinaat. Badhaanee hunda rabbiirra, uumaa lafaaf samiirra. Deebannee horree bulleerra, Waaqayyo nu eebbiseera. Bacannee akka urjiif maansaa, fedhasaan akka jechasaa. Deebannee horree bulleerra, Waaqayyo nu eebbiseera. Bacannee akka urjiif maansaa, fedhasaan akka jechasaa.